Hashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya oduu odeeffannoo guyyaarraa simbiraan gahuudhaaf asirratti argamneeti jirra. Oduu odeeffannoo guyyaarraa kan simbiraan gahu Angirmaa Guddisaa akkasumas immoo Odii Musaa gama ogummaa kaameraatiin immoo Abdii Dassaalany nufaanaa kan turuta. Isinis hamma xumuraatti nufaanaa turaa isiniin jecha oduu odeeffannoo guyyaarraatti deemna jechuudha. Odii mee guyyaarraa duraan dursee guyyaarraatti guyyaa ayyaana dubartootaatiin nagaan geesses jechuu barbaada. Egaan Girmaarra guyyaan sadarkaa idil addunyaatti guyyaan dubartootaa itti kabajamuudha. Asumaan hordoftoota FIB hundaan baga guyyaa dubartoota idil addunyaa geessan jechaani odeeffannoo keenya kan guyyaa irraatiin jalqaba irratti kabaja guyyaa dubartoota idil addunyaa kan laallu ta'a. Lammaffarratti ammoo qaaleensa jireenyaa guutummaa biyyattii weerare kan laallu ta'a. Sadaffarratti ammoo hongee kutaa biyyattii hunda wal gahaa jiruu fi saffisaan gaaga'ama beelladootaa fi bineensota bosonaatirra dabree gara lubbuu namatti dhufaa jiru kan ilaallu ta'a. Kanarras dabree ammoo fiinxaaleeyyiin haleellaa Wallaggatti yeroo adda addaatti raawwataniin lubbuun namaa dabraa jiraachuudhaaf haala nageenyaa lixaa Oromiyaa guutummaan guutuutti kan laallu ta'a. Sanarra dabree ammoo ajandaa addunyaa keenyaa kan yeroo ammaan tanaa kan ta'e lola Raashiyaa fi Yuukireen kan laallu ta'a. Kallattumaan gama odeeffannoo keenyatti seena. Mee odeeffannoo akkuma jettetti qabxiilee silaa guyyaarratti ka'uu mala naga kaafteetti kan jirtu garuu qabxiin silaa ammalleen biyya taateewwan biyya kana keessatti aan akkasumas immoo wantoota akka idil addunyaatti dhimma ijoo tanarratti gaxiyyeeffannee daawwattoota keenya kanaan dura gahuun keenya saganii yaadatamaa. Jalqabarratti akkuma rakkoo biyya keenya keessatti jiru wajjin walqabatee haala waraana Itoophiyaa wajjin gaggeeffamaa jiru wajjin walqabatee qaala'insi jireenyaa kan hundatti irra deddeebiidhaan egaa daawwattoota keenya biraan gahuun keenya saganii yaadatamaa. Haalli yeroo ammaa kana keessatti qaala'insi jireenyaa wajjin walqabatee lammiileen Itoophiyaa hundi isaanii egaa kutaalee garaagaraa keessa kan jiran yaaddoo cimaa keessa jiraachuu isaaniitii fi kanaaf illee mootummaan furmaata waarawaa akka isaanii fiduuf egaa kallattii garaagaraatiin egaa kan isaan iyyachaati kan isaan jiranii. Walumaa galatti egaa rakkoon qaala'insi jireenyaa kun lammiilee Itoophiyaa irratti akkasumas immoo guutuu biyyattii irratti egaa dhiibbaa guddaati kan inni fidaati kan jiru. Fakkeenyaaf wantoonni sila gatiin dabalaa irratti jiran wantoota bu'uuraalee yookiin immoo uummanni fayyadamuudhaaf wantoota bu'uura tan irratti kan isaan nyaanni wantoonni qaala'insi jireenyaa kun kan guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa kan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf wantoonni torbaan kana keessatti wanti akka xiyyeeffannootti lammiilee biratti akka rakkoo yookiin immoo qaala'insi jireenyaa guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa kan jiru tokkoffaan egaa gatii zayitiiti. Zayitiin kan hundatti akkuma beekamu egaa liitira abbaa sadii akkasumas liitira abbaa shanii kan jedhamu akkasumas kan isaan irraa gadi segaanii jira. Kan hundoo fakkeenyaaf liitiriin abbaa shanii sun amma qarshii 600 egaa kan inni gurguramaa kan ture jechuudha. Kun ammoo dachaadhaan yeroo tokko keessatti guddachuun isaa immoo lammiilee Itoophiyaa keessatti immoo naasuu guddaa kan ta'e jiru. Fakkeenyaaf kan hundoo liitirri abbaa sadii hanga qarshii 400 fi 350 kan gurguramaa ture amma 700 fi 800 egaa dachaadhaan dabaleeti kan jiru. Egaa kunis egaa yeroo gabaabaa kana keessatti egaa wanti kun qaala'insi jireenyaa kun kan mudate jechuudha. Egaan Girmish akkuma jette gatiin zayitii dachaadhaa yeroo gabaabaa keessatti dabaluun kun ajandaa miidiyaaleedhaatii fi ajandaa toora miidiyaa hawaasaa ta'e ammaan tanaa babal'atu malee gatiin waayyuu dabalaatii jira. Biyya kana keessatti guyyarraan gara guyyatti qaala'insi jireenyaa hudha nama qabeetii jira. Guutumaan guututti jijjiiramni gatiidhaa dhufaa jira. Garmalee gatiin ol ka'aa jira. Amma fakkeenyaaf godinoota Harargee lixaatii fi Harargee bahaa hunda keessatti akkasumas ammoo Shawaa lixaa keessatti komiin ummata akkasumas ammoo gama Adaamaatirraa dhufeeti jira kan namoonni an dubbisanii jiru. Isaan kun akka himanitti gatiin midhaan nyaataa dabalatee jechuudha. Kan mi'a mana keessatti itti fayyadaman nyaataaf wantoota mana keessatti itti fayyadaman mi'eessiturraa kaasee hanga gatii xaafiititti kan biddeeni tolchuuf itti gargaaramanitti gatiin isaanii dabalaa akka jiru. Wantoonni kun kan gatiin xiqqoo dabalee fi hanga gatiin zayitii kan dachaan dabaleetti dabalinsi akka jiru. Fakkeenyaaf lixa Oromiyaadhaa keessatti gatiin saamunaadhaa hedduu nama dhiba. Saamunaan wayyaa itti miicatee namni silaa itti dhiqatu dachaan dabalee jira. Kana namni achi dubbachaa jiru hin jiru. Gatiin zayitiidhaa ammoo uummanni erga zayitiidhaan wal dhabe turee jira biyya kana keessatti. Maaliif mi'eessitu waan jaamu uummanni dhiisee jiruu fi jireenya isaa keessatti waan ammatti isa barbaadu waan nyaatee dhugee daabboo isaa ta'e nyaatu qofa yaaduudha jira biyya kana keessa. Handhuura biyyattii magaalaa Finfinneedhaa dabalatee jechuudha. Qaala'insi jireenyaa yeroorraan gara yerootti qaala'aa deema. Mootummaan ammoo
kana qaala'insa jireenyaa kana tasgabbeessuudhaaf tarkaanfiin ifaan ifatti qabatama fudhataa jiru akka fakkeenyaatti kakaasuu dandeenyu immoo magaalaa Adaamatti naggaadota meeshaa jumlaa fidanii fi mana xixiqqoo cufanii kan ta'aa jiran irratti tarkaanfii fudhachuu gama TVtiin isaa dabarsuun agarra sanirraa kanaaf ammoo gaagata wanta miidiyaadhaatiif olola miidiyaatiif oolchurraa kaafee qabatamaan lafarratti wanni hanga ammatti ta'e agarreetti siin jiru jechuudha jireenyi guyyumaan guyyatti hanga kiraa manaatitti deemaati jira jechuudha guyyumaan guyyatti gatiin dabalaati jira galiin uummanni argatu immoo guyyumaan guyyatti gabbu'aati jira hokkara biyya keessa jiru wal qabate daballiin gatii humna olii immoo uummata irratti guyyaan guyyatti fe'amaa jira uummanni ammoo azaaba qaala'insa jireenyaa kana keessatti garmalee gubataa jira. Jiraattonni kutaalee Oromiyaas akkasumas bakkeewwan garaagaraa irraa egaa yaada isaanii qaala'insa jireenyaa kan hojii qabatee egaa miidiyaa FIBdhaaf egaa yaada isaanii egaa yeroo garaagaraatti egaa yookiin immoo karaa toora bilbilaatiin nuuf eeruun isaaniis egaa ni yaadatama. Walumaa galatti miidiyaaleen biyya kana keessatti egaa akka isaan gabaasaa jiran illee akka nuti quba qabnutti illee sababni qaala'insa jireenyaa kun yookiin immoo sababni al tokkoon fakkeenyaaf zayitiin dachaadhaan guddachuu isaa gatiin isaa dachaadhaan dabaluun isaa kun tokkoffaan abbootiin qabeenyaa oomisha kan irratti bobba'anii naggaadonni yookiin immoo daldaltoonni oomisha zayitii kanatti bobba'uudhaan hojii hojjetan baay'een isaanii fakkeenyaaf magaazana keessatti bukaara keessatti isaan dhoksanii guyyaadhaa gara guyyaatti liitira amma kanaa zayitii amma kanaatti qabameera jechuudhaan kan isaan gabaasaati kan isaan jiranii garuu kun osoo hin mudatiin dura fakkeenyaaf zayitiin hamma kana osoo hin dabaleen dura sila hojiileen duratti hojjetamuu qaban osoo hojjetamanii jiraatan dhiyeessiin zayitii yookiin warshaaleen biyya kana keessatti jiran fakkeenyaaf warshaaleen dhiyeenya kana keessatti illee zayitii biyya kana keessatti akka isaan oomishan baajata guddaadhaan kan isaan ramadamanii uummanni zayitiidhaan akka hin rakkanne kan jedhudha. Kanaan duratti kallattii gara miidiyaalee garaagaraatti gabaafamumsa ni yaadatama. Haa ta'uti malee asirratti mootummaan rakkoon kun erga uumame booda hanga ammaatti tarkaanfii maalii fudhateetti jira. Fakkeenyaaf kana irratti qaala'insi jireenyaa fakkeenyaaf boba'aa ta'uu danda'a wantoota nyaataa wantoota bu'uura namaatiif barbaachisan irratti yeroo dabalaa dhufu kana keessatti yeroo san keessatti miidiyaaleen ajandaa godhachuudhaan gabaasuu isaanii sinati. Wantoonni sun al tokko ka'anii fakkeenyaaf wanti duraan 500 ture yeroo tokkotti dhufee yeroo 900 galu gonkumaa gara duubatti deebi'uudha. Achumatti yeroo muraasaaf 900tti dhaabbatee ergasii boodas ammas daballii biraa kan agarsiisu jechuudha. Amma gatiin zayitaa kun biyya kana keessatti amma yeroo ammaa kana keessatti dhimma yookiin immoo dubbii ijoo ta'eeti jira. Fakkeenya namoonni nyaata kamiyyuu soorata kamiyyuu yeroo sooratu wanta zayitiin ala wanti hojjetamu waan hin jirreef rakkoo guddaatu biyya kana keessatti uumuudhaaf kan uumaa jirus kana kaasuu kan barbaadu jira. Gama biraatiin immoo mootummaan yeroo ammaa kana keessatti zayitiin gatiin isaa dabalaa jiru yeroo meeshaaleen garaagaraa gatiin isaa dabalaa jiru kana keessatti fakkeenyaaf gabaasni faanaan baase kan agarsiisu mootummaan oomisha zayitii liitira miliyoona 40 kan ta'u lammiilee Itoophiyaaf akka raabsamu yeroo gabaabaa keessatti kan jiru gabaasatti kan jiru kun rakkoon kun erga uumame wantoonni akkanaa kun maaliif ta'an kan jedhudha. Haa ta'u malee ammas jiraattonni garaagaraa lammiileen Itoophiyaa baay'een isaanii wanti kun hatattamaan mootummaa irratti tarkaanfii fudhatee wanti kun akka inni sirra'ee qaala'insi jireenyaa kun akka bakka isaa qabateetti yaada isaanii kan kaasaa jiran jechuudha. Egaa yeroo keenyaa wajjin deemuudhaaf gara odeeffannoo itti aanu kan guyyaa irraa qabannee dhiyaanetti yeroo dabarru guyyaan sadarkaa idil addunyaatti guyyaan dubartootaa kabajamaati jira. Akka addunyaadhaatti guyyaan dubartootaa kun kabajamuudhaaf yeroo duraatiif kan mul'achuu eegale jaarraa 19ffaa keessa bara 19 yeroo ta'u sadarkaa idil addunyaatti ammoo guyyaan kun kan akka kabajamuuf bu'uurri isaa lafa kaa'amuu eegale magaalaa guddittii addunyaa teenyaa tan taate Niiwuork keessatti dubartoonni 15,000 lakkoofsaan ta'an yeroo hiriira ba'uudhaan yeroo hojii gabaabaa miindaa fooyya'aa fi mirga filachuu gaafatanitti ture. Mootummaan Ameerikaa ammoo waggaa tokko booda dubartoonni sadarkaa idil addunyaatti lakkoofsaan hedduu ta'an kun hiriira bahanii waggaa tokko booda guyyaan dubartoota addunyaadhaa kun akka kabajamuuf kallattii kaa'ee biyya isaa keessatti kabajuu akka jalqabeedha oduun fi odeeffannoo har'a qabnurraa kaniin agareen jalqaba irratti ammoo sadarkaa addunyaatti biyyoonni guyyaa dubartootaa kana kabajuu eegalan bara 1911 keessa Awustiraaliyaa, Deenmaark, Jarmanii fi Siwiizerlaandii fa'aa yeroo ta'an biyyoonni addunyaa gurguddoo ijaaramanii fi immoo dhiibbaa guddaa geessisuu danda'an keessatti mirgi dubartootaa garmalee jaarraa amma keessa jiru kana keessatti kabajamee kan jiru yommuu ta'u
sadarkaa addunyaadhaatti ammoo dubartoonni amma gama hooggansatti dhufuu bira dabranii ammoo geggeessummaa sadarkaa piraayim ministeera biyyaa ta'uudhaan pirezidaantii biyyaa ta'uudhaan geggeessaa jiranirra jirra. Jaarraa kana keessa dubartoonni akka aangoomaniif buurri kaleessa kaa'amee ture san kallattii kaa'uu dandeetti jira. Kanarra dabree ammoo guyyaan dubartoota idil addunyaa kun sadarkaa addunyaatti marsaa 111ffaaf kabajamaa yommuu jiru ammoo sadarkaa biyya keenyatti ammoo marsaa 45ffaadhaaf kabajamaa kan jirudha Girmish. Egaa akkuma jetteen egaa guyyaan dubartoota yookiin immoo March 8 jedhamuudhaan kan beekamu akka addunyaattiidha. Wantoonni ayyaana dubartootaa kana wajjin wal qabatee egaa seenaan garaagaraa dhimma kana wajjin wal qabatee egaa kan addeessu baay'eetu jira. Haa ta'u malee nuti gabaabsuudhaaf guyyaa dubartootaa kun yeroo kabajamu kan irratti fakkeenyaaf guyyaan dubartoonni dhiira wajjin wal qixa akka ta'an akkasumas immoo miindaa wal qixa akka argatan fakkeenyaaf waajjira isaan itti qaxaramanii hojjetan keessatti dhiira wajjin boqonnaa yeroo hojii akka isaan argatan akkasumas immoo wantoota garaagaraa keessa siyaasa keessa ta'uu danda'a hogbaruu ta'uu danda'a aartii garaagaraa keessa ta'uu danda'a achi keessatti hirmaachuu keessatti gahee olaanaa akka isaan qaban egaa dubartoonni addunyaa baay'een isaanis egaa dubartoota arraatiif egaa shoora olaanaati kan isaan taphataniiti kan isaan jiranii egaa dubartoota yeroo jennu egaa akka addunyaatti illee dubartoonni baay'een isaanis egaa maqaa isaanii dhoofnee hin finnu kan seenaa addunyaa kana keessatti addunyaa kana bifa biraa akka isheen qabaatu jijjiiruu keessatti kan isaan gahee olaanaa taphate fakkeenyaaf dubartiin yeroo jalqabaatiif Hawwa abuurudhaan Valentina Tereshgoovaan Hawwa abuurudhaan gootummaan dubartoonni qaban kan agarsiisedha. Kana qofaa miti fakkeenyaaf gara biyya keenya keessatti dhufnee gara kutaa Oromiyaa keessatti illee gaafa dhufne immoo dubartoota qaqqaxaleewwan baay'een isaanii egaa biyya Itoophiyaa kana waamsisuun akkasumas immoo biyya Afrikaa kana keessa waamsuudhaan egaa gama ispoortiitiin gama hogbarruu garaagaraatiin gama saayinsii garaagaraatiin egaa kan hirmaatanii maqaa kana waamsisuu egaa idil addunyaatti beekamtii guddaa kan qaban jiran fakkeenyaaf gama ispoortiitiin kaasuudhaaf egaa hunda isaanii kaasuu hin dandeenyu fakkeenyaaf Daraartuu Tulluu yookiin immoo Faaxumaa Roobaa Siifan Hasan faan egaa ni yaadatta fiigicha irratti kufuudhaan kuftee hunda kaa'uudhaan kan isheen injifattaa turte xiiqii galaanaa fa'aa maaraatoonii yeroo isheen fiigaa turte keessatti egaa erga kuftee booda maaraatoonii san kaatee egaa injifachuun ishee kunis egaa akka idil addunyaatti beekamtii guddaa argattee kan isheen jirte. Egaan dhimma guyyaa dubartoota kanaan wal qabateen sadarkaa addunyaattis akkuma dubartoonni gahee isaanii addunyaa teenyaaf gumaachan jiran sadarkaa biyya keenyattis ammoo keessaafuu dubartoonni Oromoodha biyyituun akka biyyatti akka jiraattu godhuu keessa dabree ammoo eenyummaan Oromummaadha akka hin banne Oromummaan akka hin cabne sabboonummaan Oromoo akka hin cabne eenyummaa isaaniitiif falmatanii jaarraa dukkanaa san keessa Oromummaan fuulduratti akka tarkaanfattu warreen godhaniitu jiru fakkeenyaaf hoggansa kan nurraa jalqabee hanga lola keessatti hirmaachuudhaatti shamarran Oromoo ga'ee guddaa baataniif sirna weerartoota babal'ifattoota sirna Minilik dura dhaabbachuudhaan falmachuudhaatti warra deeman fakkeenyaaf aanolee irratti shamarran Oromoodha bahanii afran qalloo wajjin achitti waraana murtii guutooti wajjin sirna Minilik kan babal'ifachuudhaaf gama baha biyyattiitti duulee ture dura dhaabbachuudhaan gootummaa isaanii agarsiisaniif eenyummaan Oromummaa arraan tana eegee dhaloota hegereetiif akka dabru ka godhan sabboonummaan Oromoo akka hin cabne dhalli Oromoo akka hongoyne warra godhan keessaa Raadoo Boruu Moommoo Boruu Kinoo Bakar akkasumas ammoo Qarshoo Habalee Kuuloo Binbaraadii fi Daroo Jiilchaa tan jaamtu dubartoota Oromoodhaan waraana Calii Calanqoo lola Calii Calanqoo irratti hirmaatanii fi qooda guddaa achi keessatti bahatan gaheen isaanii hoggansa kan nurraa hanga lolanii lolchiisuu titti warreen deemanii fi gootota barabaraan seenaan hin daganne yoo ta'an ammoo artistoonni Oromoodhaa ammoo ijaa fi gurra uummataa ta'uudhaaf bara dukkanaa keessa uummanni Oromoodhaa eenyummaan isaa akka hin awwaalamneef gumaacha mataa isaanii gama aartiitiin gumaachaa turan keessaa fakkeenyaaf artistoota afran qalloo akka baha biiftuutitti baha Oromiyaatti artistoota hangafa ta'an keessaa Haloo Daawwee Almaas Tafarraa fa'aa Daraartuu Boonaa akkasumas ammoo Jiddugalarraa Maariyaamii Harqaatii fi Ayyaantuu ammas ammoo Shaabee Sheekoo fa'aan artistoota gameeyyii durii Ilfinash Qannoodhaa dabalatee artistoota gameeyyii durii qooda guddaa gama aartiitiin uummata Oromoodhaa akka ija banatan akka aadaa seenaa fi duudhaan isaanii afaan uummata Oromoodhaa
fuulduratti tarkaanfatuu fi sadarkaa har'a irra jiran kanarra gahu warreen godhan keessaa muraasa yommuu ta'an ammoo jaarraa amma jirru kana yeroo amma jirru kana keessattis ammoo Amaanee Badhaasoo faana Jaatamzaa Arfaasee Gammadaa Seenaa Jimjimoo Kuwee Gumsaa Toltuu Tufaa Masarat Dhaabaa Annee Ajamaa Dr. Lillii Jamaal Jaalannee Gammadaa Aishaa Oromiyaaliitii fi Saamiyaa Usmaan dabalatee dubartoota Oromoodhaa sadarkaa addunyaatti qoonni isaan har'a uummata Oromootiif gumaachaa jiran yoomiyyuu hin dagatamnee fi gumaachi isaan ba'an ammoo dhaloota hegereedhaan barnoota ta'us barnoota ni ta'a jedhamee yaadamu. Baay'ee isaanis egaa waamtee jirta. Waamnee hin finnu garuu haa ta'utu malee namoonni sila seenaa uummata Oromoo kana keessatti kan immoo seenaa uummata Afrikaa uummata Itoophiyaa akkasumas immoo seenaa addunyaa kana keessatti beekamtii guddaa akkasumas immoo aadaa isaanii aadaa saba isaanii guddisuu keessatti aartii akkasumas immoo ogbarruudhaan dubartoonni gahee isaanii bahanii har'a maqaan isaaniis kan lubbuun jiranis kan lubbuun hin jirres baay'eetu jira. Aatis maqaa waamuudhaan egaa yaalteetti jirta maqaa isaanii waamuu hin dandeenyu garuu yeroo ammaa kana keessatti illee dubartoonni hangammaatti egaa fakkeenya guddaa ta'uudhaan dubartoota kanaan darban irratti fakkeenya fudhachuudhaan ammas fakkeenya dubartoota gara fuulduraatiif dhufuudhaaf kan fakkeenya ta'uudhaas egaa qophii kunuma haalli isaan jira kun egaa ni beeksisa. Egaa mee fakkeenyaaf dubartoota hogbarruudhaan kan hundatti seenaa uummata Oromoo keessatti kaasan keessa fakkeenyaaf Asteer Gannoofaa kaasuun ni danda'ama. Akkasumas immoo egaa balaliistuun xiyyaara saba Oromoo irraa kan taate isheen jalqabaa Amalawarqii Fiixaa Baayisaa fa'aa yaadachuun egaa ni barbaachisa jechuudha. Kana qofa osoo hin taane egaa namoota baay'ee kaasuun ni danda'ama. Yeroo ammaa kana keessatti illee dubartoota yeroo ammaa kana keessatti jiranii fakkeenyi dubartootaaf ta'an fakkeenyaaf kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee kaasuu ni dandeenya. Akkasumas immoo egaa Adaanech Abeebee yeroo jalqabaatiif magaalaa Finfinnee kana hoogganuudhaaf dubartii jalqabaati. Egaa kun ammoo kanaan duratti wanti kun dubartoonni kanaan duratti gaheen isaa hojiin isaan hojjetan kun dubartoota amma siyaasa keessatti ogbarruu aartii keessatti hirmaachaa jiran fakkeenya guddaa ta'e kan jiru. Ammaan boodas dubartoonni dhufan dubartoota ammarraa kan darbe irraa fakkeenya guddaa fudhachuudhaan fakkeenyaaf akka Itoophiyaatti immoo Saalawarqi Zawudeen faan pirezidaantii jalqaba Itoophiyaa ta'uudhaanis egaa kunis fakkeenya guddaa biyya kana keessatti ta'anidha. Kana qofa osoo hin taane immoo gara biraatiin immoo akka seenaa Itoophiyaa keessatti wantoonni hangammaatti gama dubartootaatiin hin yaalamne hin hojjetamne immoo yeroo ammaa kana keessatti dubartoonni qaqqaxaleewwan hojiiwwan gaggaarii hojiiwwan boonsaa gama barnootaatiin hojjetan kana keessatti yeroo ammaa kana keessatti immoo gama barnootaatiin barnoota herreegaa karaa dhiiraatiinis ta'e karaa dubartootaatiin cufamee dhibba keessa dhibba fidameen beekamneen egaa barattuun siifan fixaa barnoota herreegaa dhibba keessaa dhibba fiduutiin egaa dubartii jabduu bara kanaa taatee jirtu jechuudha. Kanumaan yaadachuu barbaanna jechuudha. Egaa yeroo jalqabaatiif reediyoon afaan Oromootiin biyya Somaaliyaadhaan magaalaa Moqaadishoo irraa yeroo dabruu eegalu gaazexeessitoota jalqaba afaan Oromoodhaa Piroofeesar Dr. Sheek Mahammad Rashaad Abdullee Kabiir Maammayyaa Kabiir Carcarii wajjin ta'uudhaan namni yeroo jalqabaatiif reediyoo afaan Oromoo Moqaadishoo irraa dabarte saniin tamsaasa eegalee fi tamsaase shamarran jechuudha. Isinis Hamdiyaa Ahmad Abdullee nama jedhamu turte. Gaazexeessituun tun biyya Somaaleet irraa bara 1963 yeroo reediyoon afaan Oromoo achitti hundeeffamu nama jalqaba raadiyoo afaan Oromoo sagantaa san tamsaasee fi achirratti hirmaate keessaa nama takka. Isinis ammoo Hamdiyaa Ahmad Abdullee jedhamti. Kana malees ammoo reediyoo afaan Oromoo san hundeessuu keessatti Dr. Sheek Mahammad Rashaad Abdullee fi Ayyuub Abubakar faa wajjin ta'uudhaan shamarran hundeessaniitu jira. Ganamumaan warraaqsa miidiyaa gama miidiyaatiin uummanni Oromoo eegalee fi tumsa mataa isaanii qooda guddinaa fi seenaa dagaagina afaan Oromoo kana keessatti baachuudhaaf hundeessitoonni jalqaba reediyoo afaan Oromoo keessa shamarran nama sadiitu jiru warri hundeessan jechuudha. Isinis Faatumoo Qaasim, Aishaa Abdusii fi Hibboo Ahmad nama jedhamudha jechuudha. Kanumaan yoo jenne waan itti hidhatu yoo qabaate asirratti. Kanumaan jennee gara dhimma biraatti yeroo jennu ammas egaa biyya kana keessaa hin baanu egaa wantoonni sila ka'uu qaban irratti egaa xiyyeeffannee kan nuti kaasuu barbaannu egaa wanti qabxiilee nuti kaasaa jirru kun ammoo gama qaamni dhimmi ilaallatu immoo furmaatti hatattamaa akka lammiileedhaaf taasisu. Innis immoo dhimma hongee wajjin wal qabatee lammiileen kutaalee garaagaraa keessatti yeroo ammaa kana keessatti rakkoo garaagaraatiifidha kan isaan saaxilamaati jiran. Wanti na ajaa'ibsu Udiin yeroo ammaa kana keessatti lammiileen magaalaa kana keessa jiraatan magaalaa garaagaraa keessatti kan isaan jiraatanii qaala'insi zayitii garan isaan yaaddeessaa jiraachuu kan isaanii bane garuu lammiileen
miliyoona meeqaan lakkaa'aman kumaata meeqaan lakkaa'aman kutaalee Oromiyaa Boorana Baalee Gujii akkasumas immoo Baha Shawaa kana keessatti Harargee keessatti illee sababa hongeetiin bishaan dhugan dhabuudhaan yeroo ammaa kana keessatti kan isaan kokkee isaanii goggogee baay'eetu jira. Kanaafis immoo birmannaan isaaniif taasifamaa jiru daran laafaa ta'uu isaati. Egaa uummanni magaalaa keessa jiraatu qaala'insa jireenyaa yookiin immoo qaala'insa zayitiif kan isa yaaddeessu garuu lammiileen baay'een isaaniis fakkeenyaaf yeroo ammaa kana keessatti Baalee akkasumas immoo Gujii Boorana keessatti hongeen ammas daran hammaateeti jira. Horiin baay'een dhumaatti jira. Wanti kun gara namaatti illee deemaa jira. Namoonnis egaa gara rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jira. Haga ammatti odeeffannoo hongee wajjin wal qabatee jiruun guutummaa Booranaatii fi Gujii keessaafuu kutaalee Oromiyaa godinaalee Oromiyaa horsiisee bulaa godinoota horsiisee bulaa Oromiyaa keessatti garmalee hongeen kun babal'atee hammaachaa kan jiru yoo ta'u sanyiin loon Booranaa sanyii filatamaa akka addunyaattis jiru keessaa tokko yommuu ta'u immoo akka Afrikaatii fi akka gaanfa Afrikaatti ammoo sanyii sadarkaa qabatee jirudha. Sanyiin loon Booranaa kun amma badiinsa irratti argama jechuudha. Sababa hongee hamaa mudateetiin akkasuma ammoo godinaalee Gujii keessatti aanota Booranaa hunda keessatti hongeen kun beelladootaa fi bineensota bosonaatirra miidhaa hamaa geessiseeti jira. Bineensota fi beelladoota irraa ammoo gara namaatitti amma bineeldotaa fi bineensota baraarurraa gara lubbuu namaa baraarutti deemaatii jira jechuudha. Akkasuma guutuu aanaalee horsiisee bulaa Harargee lixaatii fi Harargee bahaa Fantaalee Shawaa bahaa godinoota Oromiyaadhaa horsiisee bulaa ta'an gammoojjii Baaleetii fi Baalee bahaa akkasumas ammoo aanaalee fi godinaalee horsiisee bulaa hunda keessatti hongeen garmalee hammaachuudhaan loowwan irra gaaga'ama guddaa geessisaa akka jirudha gaa oduu fi odeeffannoo hanga ammaa qabnu Girmish. Egaa kanaaf wantoota kanarratti yookiin immoo rakkoo lammiilee kanarratti gahaa jiru wajjin wal qabatee immoo qaamni dhimmi isaa laatu akkasumas immoo namoonni lammiileen biyya kanaa hundi isaanii lammiilee kanaaf akka isaan dafanii qaqqaban akkasumas immoo horii isaaniitiif namootaaf akkasumas immoo sababa rakkoo kanaatiif immoo namoonni beelaaf saaxilaman horii beelaaf saaxilaman akkasumas immoo sababa hanqina bishaaniitiin immoo guyyaadhaa gara guyyaatti du'aatiin loonii bineensota akkasumas immoo rakkoon lammiilee kutaalee hongeen kun keessatti mudate kana lubbuu isaanii baraaruudhaaf rakkoo isaanii keessa jiran kana keessaa baasuudhaaf qaamni mootummaas ta'ee qaamni dhimmi isaa ilaallatu egaa deeggarsa hatattamaa akka isaaniif taasisan egaa gamumaan dhaamsa keenya dabarsaati. Odii yeroon keenyas egaa waan hin jirreef gara dhimma tokko qabannee kan Raashiyaatti ceena jechuudha. Innis ajjechaa waxabajjii 15 bara 2011 keessatti naannoo Amaaraa keessatti kan bulchiinsa yookiin pirezidaantii naannoo Amaaraa akkasumas immoo hooggantoota irratti raawwatameen namoonni gocha san raawwatan egaa manni murtii naannoo Amaaraa egaa murtii irratti dabarseeti jira. Murtiin kunis egaa umrii 15 hanga umrii guutuutti egaa kan dabarseeti kan jiru jechuudha. Ajjechaa waxabajjii 15 bara 2011 raawwatameen namoota kanatti egaa murtiin egaa raawwatamee jira namoota hedduudha. Namoota murtoon irratti darbe kanneen keessaa namoonni 3 bakka isaan hin jirrettidha kan murtoon kun darbe jechuudha. Namoonni 3 kunis egaa Shaambal Mammaar Geetinet በላይ ሰው ሰፍነው ፊ ይቅናው ይሁን ይጀርመን ሳንስ ደኑ ጋ ሂዳ ኡምሪ ጉቱ ረቲ ሙርታየት ከንጅሩ ጀቹዳ ኤጋን ከለቱማ የሮ ቀምኖ ጅንደሙፍ ገራ ወራና ራሺያ ፊ ዩክሬን ቲ የሮ ደበሩ ወራን ራሺያ ፊ ዩክሬን ኤርገ ጀልቀቤ አረጉያ ኩደ ሰደፋ ኢሳ ለኮርሳ ከንጅሩ ዮተው ወራን ኩናሞ አካ አማንተን ዩክሬን ሂማቻ ጅሩቲ ሀሌላ ራሺያን ነረቲ ታይሳ ጅርቱን ለሚወን ነጋ ሄዱዳ ነጀላ dhumaa jireettee lammiiwwan isii hedduun akka dhumaa jiran himtee kan jirtu yoo ta'u immoo mariin yeroo gabaabaaf akka lammiiwwan hulaa bahiinsaa yookaan hulaa baqannaa argataniif dhukaasa dhaabuu jaamu eegalamee ture. Mariin karaa nagaa kun yeroo sadaffaaf osoo qixa barbaadameen hin milkaa'in adda citee yeroo kan jiru yoo ta'u yeroo afraffaan ammoo itti fufeeti jira. Hanga ammaatitti ammoo lammiiwwan kumaatamaan lakkaa'aman gaaga'ama guddaadhaaf saaxilamanii kan jiran yoo ta'u keessaafuu magaalota lolli kun jabinaan irratti deemaa jiru keessatti lammiiwwan gaaga'ama guddaa
guddaadhaaf saaxilamanii hanqinni waan nyaatanii fi waan dhugan dhabuurtirra gahan jechuudhaan egaa Yuukireen kan himachaa jirtu. Kanumaan wal qabatee immoo US, Faransi, Jarmanii fi Yuukeen Raashiyaan haleellaa raawwachaa jirtu kanaaf gatii jabaa isii kafalchiisuudhaaf jirre jechuudhaan dhaaddachaa kan jira yoo ta'u immoo lammiiwwan biyyattiidha miiliyoona takka tuqaa 5 ol ta'an baqaaf saaxilamanii jiran jechuudha. Qe'ee fi qabeenya isaanii gallakkisanii godaadaniiti jiru. Amma immoo haala qabatamaa jiru kanaan keessaafuu magaalota lolli guddaan itti deemaa jiru kana keessatti lammiiwwan darara guddaa keessa akka jiranii fi lubbuun lammiiwwaniitis achitti bahaa akka jiru. Keessaafuu lammiiwwan nagaa hidhannoodhaan lolaa hin jirre Raashiyaa dura dhaabbachaa akka hin jirre haleellaa cimaa Raashiyaan irratti adeemsisaa jirtuun